Namichi tokko gaaf tokko harree afurati dhibaa je. Wanni kun waan haqiiqaa beekadhu, isiin waan akka kanaati jechuudha. Akka gorsa irraa fudhattaniin isin himuu jira malee. Harree hatee deemaa je. Harreen tun kana hayyuun tokko karatti itti dhufee, "Boo, harree namaa isa deemtaanii sanuu hattee?" jeen je. Namichi kun sheexaana je immoo harree hatee deemuun kun. "Aboo, harree tana wayin itti fedhee deema, magaalaan itti geeffachuu deema. Jajjirattiin jira, karaarraa naa jeen je. Harree dura dhaabbatee, "Boo, harree namaa, harree gandaa isa deemtaan sun tamaammati, tun taabalu, tun taabalu." Harree ni beeka namichi hayyichi kun jechuudha. Inni, "Aboo, wayin itti fedhee deema, magaalaaf ittiin jijjiira, na duraa hiiki. Maaluma wanni itti fe'atte sunii?" jeen je. Jennaan, "Takka hisdiin itti fe'adhee," jeen je, histii Oromoon jettu san jechuudha. "Takka zulmiin itti fe'adhee," jeen je. Lamaami? "Takka immoo makriin itti fe'adhee, mala nama baasu. Meeqa? Takka khiyaanaan itti fe'adhee, nama ganuu jechuudha, nama kaayinuu. Isin Arabii irra beektan jedhan, afaan Arabiitiin isin himu jira." Innaa lillaahi jee namichi mataa qabate. "Isii tanaa harree namaa hatee deemu tana eenyumaa sirraa bitaa?" jeen jee. Amma khiyaanaa, zulmii, hisdii, makrii eenyumaa tana sirraa bitee? Jennaan, "Aboo, maamilli kan dhaabbateen eegaa, aboo, jajjiratti jira, lafan buutu, na duraa hiiki," jeen jee. "Mee nama sirraa bitu san naa himii?" jennaan, "Makrii, mala nama baasu, dhalaan narraa bitaa," jeen jee. "Khiyaanaa naggaadeen narraa bitaa," jee. Hadiisa keessa yoo deebite, kitaaba keessa yoo deebitee ilaalte, Quraana keessa yoo deebitee ilaalte, tanumaa jira beekadhu. Amma naggaadee guu dubbatu. "Attujjaaru yuhsharuuna yawmal qiyaamati fujjaaran." Nabiin, naggaadeen guyyaa qiyaamaa faajira taatee kaati. Hunda maqaa dhee, illaa man ittaqaa wa sadaqa wa barra, nama dhugaa dubbatee, Rabbi sodaatee, kheyrii dalage malee. Hanga kan ulaagaa tana guutuu malee naggaadeen hundi guyyaa qiyaamaa faajira taatee kaati. Kana jee nabiin. Amma ma hadiisumaa biree kun khiyaanaa naggaadeen irraa bitaa jee. Zulmii yoo jennaan mootummaan irraa bite jee. Mootummaa ta'e kan zaaliman ta'e hin jiru jechuudha. Si galee ma? Amma dheengadda san ajjeesumaaf ka'e jechuudha, wanni asirraa si galuu qabu. Si galuu qabu. Hamma dura du'ee walleen isuma ajjeese jechuudha, beekan wanni irraa si galuu qabu. Dubbiin isinii galtee mire? Zulmii hoggaa jaan durirraa kaasee hanga ammaatti wallaahi ka zaaliman ta'e hin jiru yoo jaan illee ni taati. Namni akka isaanii zaalimaan jiru. Inumaa isaanumaan namarraa bitaa waan kana. Maaliif jennaan, waan inni oofu san isin kun hundi yoo dura dhaabbattan isin fixee soogidda isinirraa baasee saabuna isinirraa tolchee inni waan san geera. Warri siyaasaa xixiqqaan akkanaa gaggabaabaan kun illee ni beeka jechuudha. Akkas taatee warri kanaa warri illee ni beeka. Haya, tamtu hafe. Hisdi yoo eenyu isinirraa bitaa jennaan, tanaa sheekutumaa bitaa jejeu.